Banadhu. Banadhu. Oh my goodness. Akirati mana kisah goreng di mana? Satu kisah. Hedduu bareeda dhugaa. Thank you so much. Galatooma. Aduh, lalu dah, nuanti jual tu gift kennevi, manu majraf ya usi beragai jadi. Jual mah, wait surprise gede. Hiriyo to magena. So yoom si kenne yo ababo kan Haroo. imbare. Foto kana guyyaa kaatan. Haroo jiru moo Baalee Roobeeti? Baalee Roobet, ay Baalee Roobet. Okay. Ay hedduu bareeda dhugaa. Warroonni surprise nu gootan hedduu galatooma. Ayah aku kamu jual mah hiriya fadli kisah surprise ingore. Erga si akkanatti nu dammo manatti sini kenne cakka bajaadha naga gafuratu sille wal jenne. Bareechifnee akkanatti fannifnee inni buusnee kun asama background Okay. Galatooma dhugaa. Thank you so much. ati akkamitti rifattee fa'aa kufuu diddi surprise kana. Rifadheen jira bara ammallee jechuun kufuu. Orang nama gawan kana kenne fitti maka seran. Ijoollee dha jechuun ijoollee maqaan beeknu surprise godhameeti. No makush mucaa kiyya diqqate sinii kenne. Mucaan kee araati baay'ee qaba ijoollee dhugaatti. Orang Ibrahim tu kenne fi barnaataa qaimi. Beeku wallahi nama kenneef jechuun surprise nu jechuun nutti fidee dhufee kennameefi ijoollee maqaa isaarraa hin beeknu wallahi. Wanni beektaa wanni waan kana yeroo baay'ee isittillee wanni mul'isuu barbaanneef inni guddaan ijoolleen kun akkamitti akka yaadanii surprise godhuuf waan kanayyuu godhan anna ajaa'ibe ijoollee umrii isaanii baay'ee xixiqqaadha. Moora immoo editingiidhaan footoo isaanii kana wal bira fidanii baasanii akkanatti moor hawwii isaaniiti beektaa kun isaan illee qaama wal bira dhufuu dhaban jarri garuu akka isaan wal bira dhufan fedhii isaanii yookiin nama jaalatan wayii maaliin akka gammachiisan nama inni jaalatu san wal bira fiduudhaan namni sun akka gammadu moor nama san godhuudhaaf waan kana godhanii so appreciate godheen ijoollee san hedduu tokko. Jaraa kenniterra isinii mul'isattuu irra dasneedha namni. Yaa nullee hedduu tokko waan dinqisiifannee nutti tole sanumaaf mul'ifne. Ijoollee jechuun ijoollee xixiqqoodha. Ijoollee xixiqqoodha. Ijoollee xiqqoodha. Xixiqqishuu silkiiyyuu hin qabdu silkii doonaadoon isin laalti. Ijoollee xixiqqoo yeroo Wayii miskiina wallaahi. Ayaa waan bareeduudha waa jechuun kan hojii jiru. Ermi isaanii diidama garii ta'e malee akkasitti dhiqqeena qabaatanii sun ta'e. Bichaa ijoollee jechuun walitti dabalamuu keessan barbaadanii si jaalatanii faamilii keessanii asumaan akka galatoonfattuuf hin kan mul'isne galatoomaa akka jettuu jedhee. Maqaa isaanii beekuu baadhu. Hedduu galatoomaadha. Thank you so much. Hedduu galatoomaa baay'ee isin jaalannaa. Hedduu isin kabajna. Akkanatti nu kabajanii nu jaalattanii surprise hedduu galatoomaa. Maqaa baaleetiin ijoollee baalee galatooma. Maqaa ijoollee baaleetiin bakka buutee. Dhiira moo intalaa jedhu. Ijoollee Baalee Roobii galatoomaa. Hedduu galatoomaa. Thank you. Kunuunsi. Maal jettee miina dhiisin ilmaan dubartii moo dhiira kennuraa? Dhiira kennu. Dhiira godhi. Maashaallah dhiira taanaan bareeda. Dubartii taanaan deebisaafi. Maa. Ariifisnare. Giftiin dhiirarraa fudhaa dubartiirraa dhiisaadha maa kamtu jira maa seera kamtu jira normaal. Akkasii waa reebee mucaa. Anna akkasii. maal itti miina dhiisin neetworkii sirriin jiru. Guddaan ni saalfataa.
So nu sanuma isinitti sitti mul'isuu fi surprise kana taphadhaa. Akkasii galatooma alfaadhaa isin jaalanna. Endeebina kwa. Ayyee. Isinis mana bikkaan geessu keessatti galatooma. Thank you. Ayyee galatooma. Meera isin deebinaa kwa jettee. Mani jiruuf qabana fakkaate meena dhiisin nuufis. Mee surprise Nuuraddiin dhiifa mooliin ittiin hirkatin irraas jirti. Maak irraa godhi. Obboleessa amaan rakkoo qaba. An obboleessa amaan rakkoo obboleessa. Waan nabii Nama beektaa waanti an obboleessa. Yaa hin xureessitaaf jedhanii hin gata. Obboleessa izoo batakkee yaadde. uffata gurraacha godhattee yaa xuraa'uu dandeetti. Xuraa'uu dandaafan uffata gurraacha waan ta'eef ka harkaa qabdaa hedduu tokko bareeda. Kanaafuu Beekati koi. Nuuraddiinoo. Wayyaas. Maashaallah wallahi hedduu namatti toltan ante subhaanallah. Mucaan fikirii keessanuu baratti argaluu dide. Akka galuutti hin jiru amma maakillee fidatu hin dhayyinu. Nama tokko galchuun warra dhufee maras tabbisna amma akshaas. Awwabanna bakkaan gaamu kan ofirraa yaadne nuyyuu. Nama tokko dabarsineen kennu nama warra arganne isiillee furannee jara lamaan nu dhufnaan bakka isin dhaganna iyyuu malee kaanii warra kan. ما شاء الله والله حلفة كويس Meena dhiisii ati hin deemtu? يس Ati hin deemtu? أنا سو أكترت في أكسا كانت سونات تولاني ندي بوي بكتة جراوا وانا تيجي مدة wallahi hedduu tokko beektaa dur biyya keessaa'uu baalee roobee yoo dhufu namni hundisaa gara Adaamaa kana gara Finfinnee kana fiiga guyyaa 2-3 fa'aa taa'e. Garuu hedduu tokko itti tolteerti ibsaa keessaa'uu baalee roobee maal wanni isarraa hedduu appreciate godhu waan duraan ooldii kanneen hedduu jaalata beektaa. Namni kennaa si hoteeluma gurguddaa kana si soodaree maali jedheefi. So wanna namni hedduun isaa bakka irraa ka'e san hin beeku beektaa. Bakka irraa kaate san hundee keessa yoo laaltee bakka waan laayifii duraan keessa tarti kana irra deebitee yoo laaltu santu irra si gammachiisa. Maashaallah uummata achumaan ijoollee tana jajjabeessaa fooloo godhadhaa. Ijoollee ajaa'ibaatti wanni kun osoo namni biraan fidin jarumattuu jara tana jaalatee fide waan taateef hanquba qaba. Ijoollee tana asumaanuu jajjabeeffadhaa isiniin jedha fooloo godhaati. Faamilii godhaani ijoollee guddachuu qabdan malaal gurraacha chaanu sun faatti nama silaa. Maal tolchaanii gaa'is? Nama silaa jaartii dhabaaf ilma dhabee akkan jenne meena dhiisi. Mana rabbishi beeku. Ani sodaa salfataa jira beekte sodaa durallee ta'anii baay'ee. Sodaadha. Abshirin salfatiin rakkinnan qabu. Innaa isin jaalannaa. Nutis akkasuma isin jaalanna. Maatii. Ati maal deebitere deebi'eera laa. Sodaa dura jiraani. Sodaa duratti gidduu taa'ee haasisiisaa haasa'aa jira nama. Wallahi salfannaa sodaadha. Meena dhiisii nuuraan beekame yeroo inni haasa'u bar hin cal'isuu bar yeroo mataa. Xurumbaa barante BBC itti banaa bar. Zimma itti amma ima cal'isee haasa'uu dadhabe. Sudee isinirra ga'e. Maaki salfadhee jechuun isin gaafa. Irra hin jiru. Hin jiru. Waraa mucaa wattani dhufu nuuraa bannaa famoon shankoora akka dagana shankoora itti caccabsiitti kan borsaa keessa guuru. Itti isin kennu wallahi itti isin kennu inshallah. Uffata keessaa jiisinee shankooraa qofa cabsee guurree. Altiiti illee kan daganna altiiti. Maalidhaa jiru? Aduh guddi itti qabatanii kennu taa'e. Wanna biraa ka barbaaddu jiru. Maal fa'aa barbaadame? Maal fa'aa isaa wanni biraa wanni silaa jira fidan. Bakka abbo shankooroo wanna.
Ay shankora isin. Shankora waa. Waxaan diidamu narkooti qabdaa fi akka siyaasessiisa jirtu. Nuti amma bishaan Joomina milishaan illee fayyadamuu jammarteetti eeggadha waan hamaan dubbatina. Nusi koomantii wayii ka tokko kennee jira. Us shufeera baajaajii siin jira tokko. Akka jedhu Ati shufeeraa? Abdaan kun hin beeku malee jabboo jedhiin. Shufeerri baajaajii gisee hedduu milishaa hojii walharka waan ta'eef xanqa qaban. San jedhaarani. Dabarsitee na kennaa jirta moo ati amma akka miree eenyu ni qaba? Gisee baajaajii ooftu gaafa isaan dhuman isinii jeniin isinii ennaan normaal noo jedha maqaan isaa normaal noo mucaa Oromoodha. Hin beeku malee ani waan irra koree maraa ima oofaa shufeera waa maraati. Inni baajaajii marra na arge. Ajjiranii jiranii barmeelishaa. Wallaahi. bakka komaandandeettii nama waan takka fileen iyyuu ooftaa. Ni'maa rabbiin naa kenne alhamdulillahi waan irra koree maraa ima oofaan. Masha Allah. Gaarii of jalaa qabdi. Nura gaariin man kee tokko akkam ta'e? Bakkalchaa kenneef shufeera akka ta'e. Inkireessi ta'e? Nuuraani amma areedallee baasee xiqqoo umriin isaallee deemee jennaan ijoollee safaraa dalaysiisa. Maashaallah nama kan tuffannu. Namni wata biriin achi deemtu akkasuma godhu. Xurataa bahe xurataa. Makkush. Wayii. Akkami fiyaatti nagaa keetii? Nagaan qabu alhamdulillah fayyaa. Maal fakkaata? Maal fakkaata? Nagaa wallaahi jirra kunoo. Diimtuma tana kenna wallaahi diimtuma argitu tana. Maal fakkaataa wii? Meena dhiisii. Maqaa kana yoo jijjiiratta garuu. A'uudhu billah. Allah yoo achitti maqaa namaa qayyaran malee achi asitti man qayyaran. Taaziyaa kam yoo ka taaziyaa deemtaa jedhatte. Taaziyaa deemtaa sin jechaa jira. Taaziyaa maal godhani? Sargii faana yaame. Taaziyaadhaan maal godha? Na boochisuu fi harmuqqeenyaan kun. No, kontiraata taaziyaa deemtaadhaan. Okay. Yaa. Taaziyaa maal godha buleessoo muqqeenyaan kun? Kontiraata kasii hojiidha maaliin si gahe? Atis baay'ee. Hojii sanuu bakka taaziyaa tanan sodaadhaani. Yoo kama dhugaa bar warri shufeeraa kunillee gaafa namni waa ta'ee dhukkubsate fa'aa kontiraata waaman bar birrii yoo birrii xiqqishuun deemte qaralleen guddifattee ergaafas. Amma taaziyaa tun infaati itti guddatuu qabdi iyyuu malee kama hin beekne namuma hin beekne kanaaf deemee booyuun isaa waan hin oolleef. Dur rabbi nu adiisu malee karaa san shaqqallannee guluuf naarma ta'uu rabbaane. እና አማተ ከነሽን ጃለና ወረፍነ ለኑራ ሰዓቲ ዲኒ መጉሽ Qaamni isin bira. Ati ለነገሩ ትራስ ማን ati tir katteyu hirriba miti waan biraatu namatti fi dabboleeso. ወይ Hirriba si qabe mee wallaahi jedhi hirriba na qabe jedhi mee. ሰዓቲ turba ቤቴ ሳው Ay wanni kana uf duubaa fuudhi mee ka boraafatte kana fuudhiiti akka hirribni si qabu laalta. Maakina argitus jechuun kana bar sarpiraayizii finnee fi asumaan alaaltuu barbaanneeti malee. Miqqanya kunuun bareedaa. Argee barbaannaate maashaallah dha wallaahi.
Riyaan gachuu fi arti kirooshan fakkaatan. Shaarukii fi Ashwaariyaa fakkaatan. Shawariyaa fi arti kirooshan. Ati garuu ati shufeeruma baajaajii qofa garuu. Waan ani hin oofne hin jiru maaki. Bakka amma si baadhee namni si baadhee hin jiru. Haa ta'u. Garuu mucaan irraa miitaniirta mucaa seera waa nyaachisaa hin jirtanii horaa. Eenyuun ibsaa moo? Ibsaa nyaachisaa hin jirtan mucaan laafee jira. Waan duraan biyya Ati dammoo nyaachisnee yoo akkuma achii dhufe sanitti asii achi illee deebi'e waan hin taane kaasu namni maal nuun jedhu. Kophee ture. Waasii alaa deebisa. Waasii alaa deebisa. Arraagaa fi baandiraa qabatee fiigaa? Baandiraan dur baru tishartii fa'aa baaftee tishartii